Ashaamar kafuun akkam jirtu nagaa nageenyi badhaadhaa hordoftoota kushin tartiimittaadha dhaamsa tokko qaba FB gubbaarra deemaaru irraa dubbachuu qaba waan ta'eef Biftuu Gadaa Goobanaa irraa haasa'uu barbaada. An Biftuu Gadaa Goobanaa waan gootee miti abbaa barbaade deeggaruu mirga isiiti garuu waan na jibbisiise tokko irraa itti himuu barbaadan akka intala Oromoo takkaatti akka nama jechuun kabajaa isiif qaba ture dhugaa dubbachuuf dura maaliif micatti qabsooftuu turte micatti waa'ee Oromoo irratti illee gahee guddaa taphatti dhugaan namaa hin dhokattu sii galee yeroo namni jijjiiramellee kanaafuu Biftuu Gadaa Goobanaa dhaamsa sii qaba yookaan hin dhageette jedhee waan yaaduuf na hordofuu dandeetta jedhee waan yaaduuf dhaamsa sii qabu Biftuu Gadaa Goobanaa ati barbaaddu paartii biltsiginnaallee deeggari namni si dhooku tokkichi hin jiru. Barbaad parti kaafaa ullee deeggare barbaad parti abaa ullee deeggare namni si dhooguta kan jiru ati nama Oromoof dubbataa turellee gizee amma namoonni amma yaani keessallee nama na waliin qabsaa ture si beeka na beekta jedhee yaada yaanni an si qabu tokko si dhiyeessuu barbaadu nama akka obboleettii xiyyaatti akka nama natti dhiyaatu wayiitti sitti himuu barbaada Biftuu si kabajna Angara kiyya kabajaa si qaba nama kamiifuu kabajaa qaban lafa kee nama tuqu Biftuu Gadaa Goobanaa waa takka illee nan goone wanti isiin godhaa jirtu garuu ummata Oromoo wal nyaachisuuf waan hin taane ati haasaa jirtu kun naaf hin taane dhugaa dubbachuuf obboleessi kee ammaa miti kan du'e akka har'a sirraa du'e goote hin haasayin gaafa obboleessa kee eega dhugaan sirraa du'e jiraate immoo dhugaan sirraa ajjeesanii jiraate Allahu aalami ani hin beeku waan hin beekne haasa'u eega dhugaan sirraa ajjeesanii jiraate gaafa sammaaf gadi baate hin dubbanne kun gaafii kiyya naa deebisi kun gaafii akka dhuunfaa tokkotti Fatiyaan si gaafatte jechuudha gaafa sammaaf hin himanne gaafa woboon akkasii si jala ajjeesti gaafa akkasitti uummanni Oromoo si jala ajjeesi lammaffaa immoo ati deeggar okay biltsiginnaa biyyin deeggaru mirga hankeeti gabbaatee ummata Oromoo arrabsin ummata Oromoo arrabsuu mirga guutuun qabdu biltsiginnaa jechuun hin beekta namoonni hagamii tokko haga deeggaru namoonni hagamii dammoo akka san deeggar ansu biltsiginnaan gaarii ta'e namni dura dhaabbatu dammoo afoo dhaabbatu Fatiyaa ture maaliif Dr. Abiyyiin yeroo dura jalqaba inni filamu jechuudha nama hunda jaalataa ture yeroo san keessa immoo baay'ee jaalataa ture waan nattuliif gandummaa isaa laallee eessaa dhufee laalle Oromoo waanuma ta'eef qofa gammadaa fi ture Oromoo waanuma ta'eef qofa nattulaa ture siigalee kanaafuu ati waan barbaadde deeggare garuu gabbaatee uummata Oromoo arrabsin Abiyyiin deeggaru mirga hankeetii inni si dhoggaar namni si dubbataa jiru hin jiru garuu karaa seeraatiin deeggare karaa waan isaan hojjetaara waan gaarii ergaa gitee erga gaarii si fakkaate gaarummaa isaanii saniin faarsitu maal godhuuf uummata Oromoo arrabsita maal godhuuf kaafaawun akkana jawaar akkana marroon akkana gaafa marroo hamilee funtaatu fi marroo ani already gootuta Oromoo arrabsee illee beeku adhallee boroo illee arrabsu nama Oromoo fa'aa hojjetu in arrabsu har'a maaliif kabajaa si kennee haasa'e beektaa Biftuu kana dura ati uummata Oromootiif guddaa lallabaa turte guddaa haasaa turte har'aati waan xiqqoo barreessiteef yookiin karaa irraa maqxee karaa waan deebituuf jedhee sin arrabsu sii galee maybe guyyaa tokko dhugaan sii galee karaa dhugaa deema ani immoo yeroo hunda karaa dhugaa qabadhee deema dhugaa siin jedha gaafa wanti filadheef karaa dhugaa waan deemaniif waa Oromoof qabsaaniif waan isaan beekuuf maybe ati wallaaluu dandeetta hubannoo dhabuu dandeetta okay deeggaru biltsiginnaa kan kee nan ilaalchisuan garuu gabbaatee uummata Oromoo hin arrabsin tokkoffaa Jawaar hin arrabsin dhaamsaan si qabu lammaffaa Jaarmarroon arrabsin warruma badaa jettu kana si aan badaa amma ati arrabsitu kanatu borullee osoo ati rakkatteetti bakka ati rakkatteetti dhufee kan si bira dhaabbatu uummatuma kana warri biltsiginnaa taanaan mallaqaan uummata nama bitu si qofaa miti kabitaa jiran ummata baay'ee ummata mallaqaan bitaa jiru maybe si kaffaluu danda'an si kaffaluu dhabuu danda'an Allahu aalami sanaan irraan beeku gabbaatanii namoonni tokko fa'aa mallaqa nyaatee gabbee biltsiginnaa kaafaa arrabsaa namoonni tokko muusuu nyaatiin illee gabbee jibba gandummaaf qabu achiin kabahu jira ati intala sabboontuudha ati intala
I don't know. Oromoof qabsaa turte Oromootti illee Oromoo baattu Oromoof qabsaa turte nama si yaadu tokko keessa intala takka. Kanaafuu uummata Oromoo amma dhimma Dammaqaa Nagaasaatti adeemu. Dammaqaa Nagaasaa namoonni baay'een hin arrabsitaniin. Dammaqaa Nagaasaa biltsiginnaa ta'ee jira. Ifa baasee mul'ataa ture. Garuu deebi'een biltsiginnaa keessa seenee argee ba'uusa anaaf gammachuu dhugaa siniin jedha. Namni wayii waawwee yeroo seenee laalee wanti sun immoo ta'uu fi baatee keessaa ba'e na gammachiisa. Dammaqaa Nagaasaa okay paartii biltsiginnaa deeggaraa ture. Paartii kaafaa wallee immoo Jawaarin birallee ture yaa jennu. Jawaarin irraallee waajibbee deeme. Amma immoo biltsiginnaa irraallee waajibbee deebi'ee jechuudha. Jawaarin mabadaa kana naa wayyaadhe erga biltsiginnaa argee waan biltsiginnaa nu hime nu arrabsuun qabnu warroota baatanii arrabsitan. Sammuu keessa dhufu akka yaaddanii baay'ee gaariidha jedhee fudhadha. So yaanni sirriitti baay'ee gaarii. Dammaqaa Nagaasaa baga deemellee baga deebi'illee lachuu na gammachiisa. Namni wayii namni dhiisu waan naan jedheef qofa dhiisu. Dhugaa siniin jedha. Argee laalee hubadhee ka'ee yoo wanti sun badaa ta'ee hin dhiisa. Waan namni baay'een harka caalaa amma Dammaqaa Nagaasaa immoo seenee argee waan hamaa isaanii gabbaasaa jira. Maybe asiillee deebi'ee ammallee biltsiginna galuu danda'a. Haalaalu gamanaa gamas deemee kanaafuu osoo arrabsuu baannee baay'ee gaariidha. Inni waan gara deebi'eefillee arrabsina. Waan garas deemeefillee arrabsina. Fakkeenyaaf amma ijoolleen paartii biltsiginnaa deeggaran Dammaqaa Nagaasaa arrabsaa jiran. Paartiin kaafaa wallee deeggartu Dammaqaa Nagaasaa arrabsaa jirti. Maaliif arrabsiti? Injiraami illee garuu garanumaa garas waan deebiif garuu erga nu deebi'ee namni wayii waan gaarii kenna argee fatiyaan kaleessa baddoonaan jedhan hadda dhufanii dammoo gaarummaa kiyya arganii dhufanii na hubatanii yeroo nasiiqan ofirraa hin ari'u maaliif gaarummaa kiyya argaara waan ta'eef kanaafuu biltsiginnaa paartii biltsiginnaa irraa gara deebi'uun ana na gammachiisa malee na jibbisiisu maaliif baga argeeyyuu deebi'e baga hubateeyyuu hubanno inni hubate sun immoo nama biraallee akka ganaa achi hin deemne nama godha waan ta'eef kanaafuu eenyu Dammaqaa Nagaasaa illee arrabsuu irraa xiqqoo qusannee baay'ee gaariidha jedha maaliif kaafaa deebi'aa waan ta'eef karaa dhugaa deebi'aa Biftuu Gadaa Goobanaa illee ammaa deebiti jedhee yaada akka kiyyatti dhugaa laaltee sabboontonni akkanaa suniin hin deebiti jedhee yaadaan nama asliin isaanii dhugaa dubbachuu fi asliin jalqaba yeroo Biftuu Gadaa Goobanaa dhuftu namni amma Facebook irra bayaan sabboontu ani sanyii biyyiiti ani sanyii maaliiti jedhu kun injur ture rabbi dhugaa na dubbachiisu Biftuu Gadaa Goobanaa bara isin liivii seenillee seentee turte ana dhugaa dubbadhaaf waan ta'eef kanaafuu harrellee haadha gongortuu nama dogongore kan seeraan deeffachoo gorsaan deeffachoo itti dubbachoodha malee yoo nama arrabsitan taate immoo arrabni keessan nama maraachaa isii miti abbaa barbaade jijjiiruu danda'a. Maybe arraba namaa kanaafillee garas deemuu dandeetti arraba irraa qannasaa siniin jedha. Maybe karaa paartii kaafaa akkasiin deemtuu barbaadan ijoollee arrabsitaa of qusadhaa. Kanatti taasise immoo dhimma hangaasaa dubbachuu barbaada. Hangaasaani hin deebu nama deebuullee natti fakkaatu. Uummanni Oromoolee san dhiisu waan ta'eef. Kanaafuu hangaasaa waan gaarii godhaa jiru gabbayee uummata Oromoo arrabsaa jira. Engaddeellee argaa jirtanii akkatti foolisiin dhaabbatanii akkasitti eeganii rabbi isaa qajeelchuu inni haadhoo uppidoo ta'eera jechuu barbaadeeti. Garuu namoota sabboonummaa Oromoo qaban namoota xiqqoo rifannoof Oromoo qaban kan osoo arrabsuu baannee callisnee ilaalle already rabbii akka amantanii nama dubbatanii qanii takkitti Dammaqaa Nagaasaa arrabsee hin beeku. Qanii takkitti namoota nu biraayyuu warra biltsiginna deebi'e namoota Oromoo kan arrabsee hin beeku arrabsu callisee ilaali. Osuma argu nagaa fataillee nagaan deebisaaf haadee garani ufa arganii akka deebi'an nan mul'ataa ture durumaa nan mul'ata. Kanaafuu Biftuu Gadaa Goobanaa dhaamsi kiyyaa uflaal maal godhaa jira maal balleessaa jira Biftuu nama biraa jedhiti sammuu kan keessi walillee beeku ati nama guddaadhallee beektuudhallee baratti barumsa guddaallee qabda jedhee yaada sabboonummallee hin qabda Biftuu uflaalii gara keetii deebi'ii uummata Oromoon arrabsinii badama har'a arrabsitu kana si wayyaa mishaa ambaa irraa badaa ofii wayyaa itti Oromoo yeroo mammaaktu inni sanyii mililikii qabu isuma sanyii mililikiiti inni sanyii Oromoo qabu sanyii dhuma Oromooti. En beekna
namni jaartii mililikii jala ciibsee Oromoof qabsaa jechuun illee waan biraatina habikillee waan Oromoof qabsaa usif fakkaatee gara si hin dabine Biftuu tiyyaa karaa rambadini akka intala Oromoo takkatti akka obboleettii takkatti akka way tokkotti hin dogongorin gara deebisiin jedha ka kanarraan hafimmoo maal dubbachuu barbaada siitanii warra nama arrabsitanii ijoollee balleessitan nama arrabsu nama balleessa in beeka rabbi ayyeroo baay'ee jechuun karaarra nama kisiisuu geettanii turtan maaliif ofirra beeka waan ta'eefan ofirratti hin beekan yeroo namni nama arrabsu namni hin aara waan hin aarre isinitti fakkaatin osoo an gizee san akkomentii jalatti sin arrabsee usuusi arrabsee hagam tokko aarta yeroo namni si dhaga'utti atimmoo akkomentiin kan kiyama ka Biftuu Gadaa Goobanaati kennitan ka Dammaqaa Nagaasaati kennitan kara biraatti jara oofuu danda'a kanaafuu akkomentii nagaa barreessaa fi abbaan barbaade paartii bilchataa deeggaru kaafaa waa deeggaru hunda deeggaran kanaafuu waan gaarii gorsaa nama arrabsuu dhiisaa yaadaan nama mormaa already ayyaadaan morma nama arrabsi namni nama arrabsi tifatee annaan jedha malee an nama arrabsee hin beeku hin arrabsallee jedhee bahee arrabsee hin beeku meraga qabata maafida maybe qeequu danda'a kanaafuu silkii lafa narkaa dhabe osoo haasa'u kanaafuu ayyaadaan yaada hin qooqaa hin qeeqaa waan naan taanellee hin morma yaada qeeqaa nama arrabsuu dhiisaa maal isin jedha kanaaf maal wanti isin himuun jiru Dammaqaa Nagaasaa hin arrabsina Biftuu Gadaa Goobanaa karaa deebii Dammaqaa Nagaasaatiillee argaa jirta waan barreessaa jirtu kanaafuu karaa deebiitii of ta'eetii jiraachuu namni of ta'e dammoo badeen baduu osoo of taane hundi kennaayyuu baay'ee gaariidha namoonni baay'een dammoo of ta'uu dhabuu of wallaaluu irraa kan ka'e karaa irraa baduu arraba namaallee ilaaltanii isin ummata keessaniin gatinaa namni sumna arrabse jettanii jechuudha dhaamsa kiyya kan dhugaa namoota miidiyaa irra jirtan keessattuu viidiyoo fa'aa waraabdan namni na arrabse jettee osoo hin taane gin karaa dhugaa laaliitti karaa dhugaatiin maqee karaa dhugaa garam jirti ammaa lujaa jira maal balleessaa jira uf gaafadha rabbi ayyeroo baay'ee garuu uf gaafadha yoo waa balleessaa jiraadhe ufii kiyyaayyuu jechuudha yoo waa balleessaa jiraadhe namni kun anummaan balleessee jennaan an arraba keessanu hilaala rab waan ilaali sini fakkaata bibi akkominti namaan deebisu malee akka nama biraatti uf laala yeroo baay'ee awwaa balleessee na uummanni Oromoon akka ajira lafaa keen akka hanjiru faa jedhee uf laala namoonni tokko irra caalaa an arrabni an qabu jechuudha hijaaba uffadhu surree dhiisiidha tanillee rabbina alaafisa siddu'aa na godhaati kabiraammoo waan biraatiin walitti deebina itti nagaa nu argu kushin tartimit subscribe gochuu hin dagatina wala guddisnu ijoollee Oromoo hundaa'e subscribe gochuu hin dagatina waan biraa maal isin jedha Oromootiin isin jaalladha I love you kaafaa biltsiginnaan dammoo akkana haa jechuu kaafaa dammoo an jaalladha I love you jedha an biltsiginnaallee tuqaan jiru kaafaa hin jaalladha keessa kiyya bishaan dhugaa biltsiginnaan keessa kiyya astaghfirullah biltsiginnaan keessa kiyya biltsiginnaan waan gaarii hojjaan jirtu keessa kiyya yoomillee hin taatu kanaafuu kaafaa'uun keessa kiyya kaafaa'uun jaalladha adduu hin beekan kanaafuu isin jaalladha Oromootiin yoo hunda keessanuu I love you kutaan isin qoodu amantaan isin qoodu tokkichu naam